Amma wani baay'iste. Dhiifamni kee maal naaf godha yoo hin jijjiiramne. Lammaffatan barfadhu dhiifam. Alaa kanaatuma namni dhufeera ta'eyyuu bakka kan teessite jechuudha gaa. Marartee si waamee hurjii kiyya jedhee maqaa kee ol baasee biiftuu gochuus fedhee otoo akka garaatii kaasuuttiin si baadhaa ofii jilbeenfadheen kabaja siif ladha. Ati qanana ayyaani siif laaladhee dhugaa konaaf barii hagan si jaalladhe. Iddoo guddaa qabda birtoonni koo keessaa yaa mootii jaalalaa kabajamtee teessaa. Namooma si yoon arge hin argu akka kee eenyumtiyyuu dhufe hin taa'u bakka kee. Utuu isheen teessisu ani isheen teessisu. Anis isheen teessisu. Ni yaadatta tarii tuta magarsaa barii warra Oromummaan dhugaa keessa isaanii maddite warra jaalalli walii du'atti isaan darbite warra Oromoo taanee baanee Musliima taaneen gallu jedhe warra walganuu hirra bookkisee du'uu fedhe tuta sodaattuu hin qabne gootummaan onnee yaabee warra waliin qalamee siidaa tokkummaa dhaabe. Ni yaadatta tarii tuta magarsaa barii ni yaadatta taanaan maaliif dhiphoo taata gandaan wal awwaaluuf maaliif biyyoo aata. Himaanaa habbootaa yaadadhu kaleessaa maaliif yartuu taanee horminuu ammeessaa. Lakkiyyaa Oromoo walwaluu jabeessaa. Hello. Bilbilaan irraa kaasteen afaan haasa'uu fi yaamaa ta'uu keef guddaa galatoom. Rakkoon qabu. Angaruu sin jaaladha maaf walitti hin deebinu? Anaaf immoo jaalalli kee jibba dhalee natti ta'eera dhibee golfaa garuu keessa koo dhoksuuf otoon dhiiga cobuun kolfaa. Durattuu hargaan kee na miliqee hubachuuf xiqqoon guullee baradhu jedheen obsee badii kee mureen tuullee. Ati ittuu miila dabsattee qe'ee ormaa guluftaa kaaniif qasaa ooltaa waariif waarii na cuftaa. Ati mee dhugaa tokko naaf himi haadha namaas si da'e moo haraqee jinnii dhugde michii wayii si da'e. Galagaltuu wayii deemis hin barbaadu sichis naaf hin taatu raawwadhees si yaadu.